Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin akka qabu jecha guyyaa irraa kanammoo barnoota afaan Oromoo keessa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru qubee dubbachiiftuu iitiin jechoota ijaaruu kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Akkasuma namoonni biyya keessaa biyya alaa teessanii karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii, karaa bootimii namoonni barachuu barbaaddan dhuunfaadhaan namoonni barachuu barbaadan gareedhaan namoonni barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kana nu bilbiluudhaan barnoota keessan akka gaariitti baradhaa isin jenna. Namoonni kamiyyuu qubeerraa kaastanii hanga barreessuuf dubbisuutti isin barsiisuu ni dandeenya. Isa kanaaf karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii irratti argamu kana nu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaaf qubee dubbachiistuu afaan Oromoo shanan jiran keessaatii ii kanaanii maal goona sagalee ijaaruu kan jedhu kutaa sadeeffaasaa isiniif qabadheen dhufnee jira. Kutaa lammaffaasaa yeroo guyyoota darban keessa akkan isiniif hojjechaa ture isin ni beektu. Isa kanaaf inni har'aa immoo kutaa sadeeffaasaa yookaan isa dhumaa jechuudha. Isiniif qabadheen dhufeen jira. Sabiskiraayib, sheer, foloo gochuudhaan itti fufaa isin jenna. Tii gaafa jennu iin qubee dubbachiistuudha. Kun asitti lama taatee argamti. Kanaaf tii, tiimii, tiimii, tiituu, tiituu, tiifuu, tiifuu, tiifaa, tiifaa, wii, wiilii, wiilii, wiiggii, wiiggii, wiirtuu, wiirtuu, wiinii, wiinii, xii, xiixaa, xiixaa, xiixuu, xiixuu, xiiloo, xiiloo, xiiqii, xiiqii, vii, viivaa, viivaa, viizaa, viizaa, viimaa, viimaa, viinaa, viinaa, zii, ziiraa, ziiraa, ziizaa, ziizaa, ziizuu, ziizuu, ziinaa, ziinaa. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf tura.